Tiraattonni bulchiinsa magaalaa Sallaa bishaan dhaabnee rakkachaa jirra jechuun OBN itti himatan. Dhaabbanni tajaajila bishaan dhugaatii fi dhangala'aa magaalicha rakkoo kana furuuf hojjechaa akka jirus beekseera. Abdii Rabbumaa. Jiraattonni bulchiinsa magaalaa Sallaa bishaan dhabnee rakkoof saaxilamaa jirra. Qaamni dhimmi ilaallatus furmaata akkatti nuuf kennu barbaannaa jedhan. Bakka bishaan asitti yeroo tokko tokko birrii lamaan horamna garanatti. Garuu asitti immoo birrii tokko tokko jedhaniini. Akkasumatti bakka achi birrii shashanii finnaa fi kaan immoo tuyyuu horamnu asitti horamne birrii shashanii finnaa fi akkasitti jiraachuun jechuudha. Dabadee bishaan kun azaa nu godhaara jechuudha asitti. Bishaan baay'ee dhabneerra. Iddoo anani taa'u. Torbanitti si'a tokko dhufa isa yoo osoo waraabbatiin yeroo itti badutu jira. Baay'ee rakkanne magaalaa keessallee kan mootummaa deemnee waraabuudhaaf hiriira hedduun qaba. Yeroon barumsaa nutti barfata. Wayyaa wanta ittiin miiccannu dhabne wayyaa miti wanta dhugnuyyuu dhabne baay'ee rakkachaa jira. Yeroo ammaa lagni illee naannoo kanatti baay'een argamu inni argamu sunillee qulqulluu miti. Warroon isa waraaban immoo dhibee adda addaaf akka saaxilamanii. Karaa dheeraa deemanii waraabbachuu kan dandeenye baay'eetu jira. Isaan san immoo gatii isaaniis baay'ee ol ba'aadha. Yeroo tokko tokko jaarkaanii tokko iyyuu gara qarshii shaniitiin gurguranii. Kan isaa fe'umsaa immoo dabalataan herrega dabalataa gaafata. Walumaa galatti gara qarshii 30-20 baasii godhame ittiin kan waraabbamu. Hoji gaggeessan dhaabbata tajaajila bishaan dhugaatii fi dhangala'aa magaalaa Sallaa obbo Girmaa Baalchaa rakkoo hanqina bishaanii kun kan mudateef waggoottan 20 dura uummata 60,000 hojjetame. Yeroo ammaa immoo namoota 200,000 oltu magaalaa kana keessa jiraata. Rakkoo bishaan magaalichaa hundeerraa furuuf piroojektii bishaan dhugaatii birrii miiliyoona 600,000 ta'uun biiroo bishaan albuudaa fi inerjii oromiyaa yuunivarsiitii arsii fi ministeera bishaanii jallisii fi elektiriksiitii wajjin ta'uun qoratamee hojiitti seenamuuf baajanni isaa barbaadamaa jira jedhan. Waliin ta'uudhaan akkasumas deeggarsa yuunivarsiitiin arsiillee ogummaadhaanis maallaqaanis nu godheen naannoo aanaa du'aa dugdaatii fi aanaa xiyyoo jidduutti bishaan gahaan lafa jala in jira. Inni sun qoratamee jira. Waggaa 30-40 itti aananiif rakkoo bishaanii kana kan hiikuu danda'u piroojektii guddaa tokkotu jira. Inni sun gara qarshii 1,600,000 fi 1,024,000 kan fixudha. Waggoottan 2-3 itti aanu hojjetame furmaata yeroo dheeraa ta'e rakkoo bishaanii kana kan furuu danda'udha jechaadha magaalaa Sallaa keessatti. Kan gabaasee waajjira dhimmoota koominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Sallaati.